Achi du'ee shahaadummaa harkate duuba. Shureyhi adliin inni islaamummaa keessa dalage irraa akka fakkeenya tana namni Aliyyi irratti akkana dalage. Amiir al-Mu'miniin nama portokoola qaburratti akkana dalage nama biroo aturraan shakkituu jechuudha. Akkana guyyaa kana adlii qalbii nama jallataa amansiiftu. Adlii tana Rabbiin harka isarra dalage nama akkanaa ture jedhan Shureehin kun duuba. ومن رواية شريح أيضا أن ابنه قال له يوما دبي أجائبة شريح دلقرا قافتكم مجان ساكم جئيني يا أبتي إن بيني وبين قومي خصومة نافي أرما خين جدو همنا تكاجرا فانظرها فانظر فيها ميسيتنا على جين دوبا هجي أما كاري وان ينتكني بيتامي. Wanni itti mari'atan nama gartee waa'ee murtiidhaa beeku itti mari'achuu jechuudha duuba. Marii itti godhe. Mee waan kanaa laali. Wa in kaana alhaqqu lii, yoo hayni naaf ta'e, yoon kan hin irra aanu taate, qaadeytuhum si bira dhiyeessitiin himadha. Agartee laalamma. Wa in kaana lahum, yoo hayni isaaniif ta'e, saalahtuhum, manguddootti baasetiin manguddummaan akka fixannu godha. Je'eet summa qassa alayhi qissatahu, mucaan isaa Shureehitti oduu isaa hime. Isinii galee dubbiin kun akkaataan isaa mucaa Shureehitu orma tokko wajji wal dhabe. Abbaa isaatti marii godhe, aabbo orma akkanaa wajji wal dhabne, wanni irra wal dhabnes akkana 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 akkana. Wanni kun karaa murtitti yoo kana baaftu taate nin kasasa jara san si biratti. Yoo karaa murtiin nan baafne taate manguddummaan hin fixadhaaya. Manguddummaa fi murtiin adda addaa bara. Manguddummaan atis dhaabbu nuu jecha dhaabbu. Rabbii jii dhaabbu jechuu qabdi manguddummaan. Haqa keetis irraa si dhaabdi manguddoon duuba. Kanoo kanaami manguddummaa fi murtiin adda adda. Murtiin waan sii murte lafa sii keeysi duuba. Manguddummaan wal amansiisu wal kadha irratti hidhaadha isiin. Nuu jecha liqimsu nuu jecha fudhadhu jechuudha. Garaagarummaa jidduu jira duuba. Yoo ka dubbiin na cittu taate manguddummaan godha. Yoo nin kanin irra aanuu danda'u taate nin kasasaa jeen itti haasawe. Abbaan isaa akkanuma oduu ganni itti haasawe irraa fuudhee faqaala inxaliq faqaadii deem kasase jeen duuba. Amma abbaan kiyya higga ammaa kaarii jeen dubbiin kun dubbii jabaa beeke. Hogga waa himachuu deemtu nama itti mari'attuu jira ammaa kaarii jeniin duuba. Karoo karaami amma qaceelfama harkate nin mooha jechuun murtii beeke amma. Nin moohaa se'ee abbaan kun abbaan jaarsa muuxannoo amata 60 murtiirra qabu safaaxaami kun mukhatram kun marhabaa maasha Allah nin mooha je'ee famadaa ilaa khusuumihi gara ormaa deemee wadacaahum ila almuqaadaati kota gara wal himatiinsaa isin wal dubbii keenya heeratti halaallannu jeen mana murtii dhihaannee halaallannu. Jarri ni beekan akka haqni argatan fastajaabuu lahu marhabaa jedhaniin duuba. Ajaa'iba wallaahi jarri sun umaarraa quban qaban akka inni mustashaara marii godhatee wal qixxeeffate kana umaarraa beekan duuba. Dhufanii ga'amma walammaa mathuluu beeyna yadee shureehin shuree fuuldura dhaabbatanii ragaa sabachiisee himannaa irraa qeebalee akka silaa barbaachisu godhee qadaa lahum alaa waladihi mucaasatti murtii godhe duuba. Orma sanii firdii godhe duuba. Mucaa isatti mucaa duraan mari'ate san isa firdii godhe duuba. Ormaaf murtii godhe duuba. Bayan amma addaan. Falammaa raja'a Shureehu wa ibnuhu ila albeeyti. Oga Shureeh fi mucaan isaa mana galan wajji mana tokko galanii bara. Qaala alwaladu li abiihi mucaan akkana jeen fadahtani yaa abad yaa abbaa kiyya na qaanyeessite jeen duuba. Huccuu narraa buufte waan an hambifne jeen duuba. Wallaahi oson duraan sin mari'atuu baadhe waa sirra laalu jeen duuba. Sin mariyadhee akkami akkas na goota jeen. Wallaahi law lam astashirka min qablu lamaa lumtuka yaa abbaa baabaa yaa baabaa osoon duraan sin mariyatuu baadhee waa sin zigaalu jeen duuba. Sin mariyadhee akkamiin namarra na qaanjeessita baabaa jeen. Subhaanallah. Faqaala Shureex ni jeen duuba. Amma dhugaatti hima jiru. Yaa bunayya yaa ilma kiyya na dhaga'i jeen abbaa yaa ilma kiyya. Wallaahi rabbitti si kakadha yaa ilma kiyya. La anta ahabbu ilayya siinitu gama kiyya jaalatamaadha. Min mil'il ardi min amthaalihim waan akka orma sanii kadachii tana guuturra orma san sin irra jaaladha je'eeni. Walaakin Allaha a'azzu alayya minka ammoo sirra Rabbin jaaladha jeen. Subhaanallah shuf yaa akhi shuf al-adl. Bakka tana bakki namni dabruu dadhabe duba bakka tana jaalala ilmoota innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Asi bakki namni dabruu dadhabe Rabbi filachuu jechuudha. Akkatti filatan akkana duuba. Orma san jaalalaaf hin murtii godheef hin seen jedhu. Orma san kadachii guuturra si tokkicha kan irra jaaladha jedhe. Ammoo sirra Rabbiin jaaladha jedhe. Agartee lamma Rabbiin jaaladha. Laqad khashiitu niin sodaadhe an ukhbiraka sii himu bi'anna alhaqqa lahum hayni ka jara kanaati jaraa argata siin je'ee sii himuu sodaadheya fatusaalihahum deemtee manguddummaan qabdee sulhii yufawwitu alayhim ba'da haqqihim haqa isaanii duraa irriftu. Duuba dubbii keessa laalee arge yoonin dee hayni ka ormaati deemii kasase yoonin siin jee, deemii manguddummaa godhi yoonin siin jee, manguddummaan sun haqa ormaa san balleessite, Rabbiin itti na gaafata, tanan sodaadhe jeen. Agartee ilaala amma tanan sodaadhe jeen. Faqultu laka maa qultu, tanaafin akka ati garte san siin jee jeeni duuba. Shuf, ilmoo irratti eenyutu murtii godha? Namni waggaa waa kasasu deemu nama abbaa seeraa san beekuu barbaadan. Mush ka inni fira kee ta'uu qofaa mi duuba. Dubbii tana kanarraa maysuudhaaf, cubbuu itti makuudhaaf, maallaqaa fi firummaa fi nama namticha sanii wajjin wal beeku barbaada kaa namni duuba. Kana barbaada kaadu. Abbaa isaa abbaa kan keefaa mana murtiitii qabaattee milkooytee yoo barate. Akka keenyattumaa milkii bara kun. Bakka meeqa dhawee jallisee seerri cabsuun ta'u malee dabsuun ni tayaa jedhan hogga himaan ormi afaan gadi duuba. Seera qaanuuna cabsuun hin ta'u, dabsuun ni tayaa jedhan. Bakka 100 qaban tan walii wayiin jallisan tana hiitu. Hoggaa ati dhufte buloona kanarraa baasanii san itti sii kaan duuba. Dubbiin bakkuma jirti si fakkaatti ati. Duruu jallate duuba. Namni firummaan akka dalagee maallaqummaan, laakiin adiliin islaamaa ilmoo irratti murtii godhe duuba. Gaaf tokko waqad kafila waladun li Shureeh, dubbiin sadaffaa ammas qissaa ajaa'ibaa. Ilmi Shureehii tokko waasii ta'e, wabii rajulan nama tokkoof yaa. Amma bakki bakka murtiitii namtichi nama waasii ta'uu dhabee ilmuma Shureehii tokko waasii yaame. Sirraa qeebalee je'een. Famaa kaana min arrajul, namtichi waa xiqqoo achirraa oga gabbaye, illaa an farra, ni baqate, ni bade duuba. Namtichi mucaa Shureehii qaadii godhe hoon ni bade duuba. Haariban min yadil qadaa. Mucaa isaa waasii yaametuma manarraa gabbayee bade gaafa kaan duuba. Harka mootu harka agartee murtiirraa. Fasajana Shureeyhu waladahu birrajulil faar. Shureeyhi mucaa isaa qabeetu mana hidhaa naqe duuba. Waasiin hoggaa namtichi tokko kan namaaf wabii ta'e, hoggaa abbaan sun dhabame qabamuu qaba hanga namtichi sun dhiyaatu duuba. Ilmuma isaa kana qabee mana hidhan naqee, wa kaana yanqulu lahu xacaamahu biyadihi, ganamuu nyaata mana hidhan geesse, kulla yoomi ila sijni, nyaata mana hidhan geessitiif bakka murtii dhaqa duuba. Mucaasaa. Li'annoo nama biroo ta'es numa hidhaame kaatis numa hidha duuba. Haqa dubbatu, adli, qisxi, walaw alaa anfusikum aw ilwaalidayni wal aqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihimaa walaa tattabi'u lhawaa an ta'diluu. Fedhii jala hin deeminaa haqa dalaguu dhabuudhaan, adlii dalaguu dhabuudhaan. Yoo rahima ta'es, yoo miskiina ta'es, yoo laafaa ta'es, yoo jabaa ta'es, Rabbiitu irri isin irratti adha isin adluma dalagaa duuba. Fira ta'us duuba. Subhaanallah, adlii san Shureehi lafa gabbuusee itti dalagee mucaasaa waa'ee inni namaaf wabii waan ta'eef hidhee, ganamuu mana hidhatti nyaata kennee fi bira dabree bakka murtii dhaqatu. Fala tokko godhuuf ni danda'atu, namni isa gaafatu hin jiru duuba. Anqasii takka takka laalee fi hanga namtichi dhufuu numa jiraadhu jechuun ni danda'atu. Nama birootu waan hidhuuf jecha yoo rakkoon kun itti argamte akkuma san ilmoo isarra dalage. Shureehi nama adlii haqaa. Wakaanati shukuuku tusaayiruhu tusaayiru Shureehan, gaafa garii Shureehi kana akkanuma shakkii itti dhufti duuba, ahyaanan fi ba'di shuhuud. Bakka kana tureemi muuxannoo bara dheeraa qaba. Yoggaa namni ragaa dhihaate ragaa kana akkanuma laalee akka kijibu ta'uu arga jee duuba. Namni bar muuxannoon hedduu jabdu duuba. Ragaaleen irra dhiyaate kun ragaa kijibaati jechuu, dubbiin tun filima jechuu, ragaa tolfame tokko ta'uu akkanuma arga jaan duuba. غير أنه لا يجد سبيلا لدفع شهادتهم، أمو خرات قبو wanni isaanii ragaa isaanii kana deebisuudhaaf karaan qabu duuba. Akka shari'atti ragaan kun ni kijiba je'ee deebisuu hin danda'u duuba. Zanni ni shakke, shakkuma malee deem ati ragaa bahuun taatu je'ee ari'uu hin danda'u duuba. Akka seeratti, akka shari'atti hin danda'u duuba. Ammoo ragaan kun akka sirrii hin ta'in beeke duuba. Maaliif? Limaa tawaafara lahum min shuruuxil adaala. Eega jarri kun aadilummaa qabaate, namuma nagayaa tokko eega ta'e, ragaan keessan sirrii miti jechuun hin danda'u duuba. Fakaana yaquulu lahum, ni gorsa duuba, yoo uf sirreessan je'eeti akkana ja'an duuba. Qabla an yudluu bishahaadatihim, osoo isaan shahaadaa isaanii san, ragaa san hin baane, akkana ja'an: "Isma'uu minni hadaakumullah, mee hoggu takka na dhagayaa, Rabbi isin haa qajeelchuu" ja'an duuba. "Innamaa yaqdii calaa haadha rajuli antum." Beekaa yaa ummata ragaa dhihaattan, namticha kana warri murtii itti godhu isinii, anaa mitii jedhan duuba. Laa, dubbii tana qaccelloo ofirraa laalaa duuba. Namni namticha kana ragaa murtii godhu isinii laal. "Wa inni ani la'attaqi naara bikum, ibidda guyyaa qiyaamaa san isinuma kanaan hin eeggadha, isin girdoo godhee isin duuba dhaabbachuu ta'a. Naafi ibidda jidduu girdoon isiniya." Agartee ilaala amma. "Wa antum biittiqaa'ihaa oolaa, ibidda san firraa eeguutti anarra isin turra caala. Li'annahu an isin achi aansuu ta'a. Anaa fi an ruuhii tiyyaa fi ibidda jidduu isinin kaa'u ta'a. Ani ragaa isin baatan irra dhaabbadheetin hukumii godhetu. Isintutti gaafatama. Dubbii tana qaceelloo firaa laalaadha. Wa inna fi wus'ikum, ni dandeessan amma odoo ragaan baane dura ammaan tana, an tad'u shahaadata wa tamdu, ragaa dhiiftanii deemuu ni dandeessan, dirqamni hin jiru. Ragaa kana dhiiftanii amma deemuu ni dandeessan, dirqamni hin jiru. Dubbii firaa laalaa jaantu. Yoommoo ragaa karaa malee baatan, namni namticha kana firdii godhe isini, ani immoo qiyaamaa ibiddatti isin achi aansuu taa'a. Firraa laalaa jaan duuba. Hogga ragaa shakke dhaabee gorsa duuba. فإذا أصروا على الشهادة، hogga isaan didanii ragaa baanu malee jedhan، التفت إلى الذي يشهدون له، namticha ragaaf isaan dhiyeeffasanitti ichi garagaleet takka isa gorsan mas duuba. Maal jedhan? "اعلم يا هذا، dhagayi namticha rajaan jedhuma. أنني أقضي لك بشهادتهم، ani kanin murtii sii godhu ragaa orma kanarra dhaabbadheeti duuba. Ragaa orma kanarra dhaabbadheetiin murtii sii godha duuba. وإني لأرى أنك ظالم، ani immoo wahiin na mul'ata atiin kun zaalima, ragaa kanallee cubbuun dhiyeessite wayin argatu." Agartee lamma. "ولكني لست أقضي بالظن، ammoo zanniidhaan murtiin godhu an duuba. Deema cubbuu jee isin hin ari'u duuba. Agartee lamma. وإنما أقضي بشهادة الشهود، ani zanniidhaan himi kan hin murteessu. Ragarra dhaabbadheetiin murteessa. وإن قضائي، murtiin tiyya، لا يحل لك شيئا حرمه الله عليك، waan Rabbiin haraam sirra godhe murtiin tiyya akka halaal siin goone beekiya. Waan tokko jira laal. Murtiin qaadiidhaa waan Rabbiin haraam godhe halaal siin gootu duuba. Zaahiruma kana firdii ergatte malee sii halaalchite jechuudhaami duuba. Ati mana nama tokko wajjin kaatee yoo wal himatte cubbutti, bakka mana murtii san irra taate wanni sun sii murame, haqiiqatti immoo wanni kun kan namtichaa yoo ta'e, murtiin qaadiidhaa tun waan kana siin halaalchitu duuba. Hin halaalchitu. Haqiiqatti wanni kan namtichaati, ittuma gaafatamtaati duuba. Akkana jeen amma duuba, dhagayi jeeni, yoo wan haqiiqatti ati zaalima an sin arga, wani an murtii godhu kun immoo horii namtichaa halaal sii godhuu hin danda'u beekii je'eet gorsa duuba. Khalaas, hogga isaan didanii itti fufan, akka ragaan argametti murtii godha duuba. Subhaanallah, uf eeggannaa jabduu amata 60 keessatti ilaal, namtichi kun guyya tokko osoo hin dadhabne akkanan ragaa qulqulleessa duuba. Qulqulleessaa haqara dhaabbatee hunda gorsaa waji deema. وكان الشعار الذي يردده شريح، mallattoon dhaaddannoon Shureehi deddeebisu jedhan hoggaa bakka qadaa san ta'u، في مجالس قضائه قوله: "غدا سيعلم الظالم من الخاسر." Kana jedhan hoggaa bakka taa'u, shicaarri isaa kana jedhan, dhaaddannoon isaa kana jedhan duuba. Boru fuula Rabbi beekuu jiraata zaalimni eenyutu kasaaree jechuudha. Namni kasaaramaan eenyu, zaalimni boru fuula Rabbitti beekuu jiraata akkana jedha duuba. "إن الظالم ينتظر العقاب، namni nama miidhe qixaaxa eeggata، وإن المظلوم ينتظر النصف، namni zallamame immoo hayni isaa isaa kafalamuudha eeggata." Akkana jedhan, shi'aarri isaa kana, dhaaddannoon isaa, wanni katabamee gidaara maxxanfamuu fi wanni afaaniin inni ji'us kana duuba. Wanni ati isa bira agartu duuba. Namni zaalimaa boru khasaaraa isaa beeku jiraatu. Namni nama miidhaan qixaaxa eeggata. Miidhamaan kafaltii eeggata hanga miidhame san. Akkana jedha duuba. Wa inni ahlifu billaah, ani Rabbittiin kakadha jedha duuba. Annahu maa min ahadin taraka shay'an lillaah, namni Rabbi jecha waa takka dhiise, summa ahassa bifaqdihi, waan san dhabe jechuu ufitti hin beeku jee duuba. Rabbi jecha waan dhiifte dhabde hin je'amtu jee duuba. Ruuhii tee keessattillee dhabee hin beektu jee duuba. Akkamitti waan san dhiise wanni jedhamu sitti hin dhagayamu? Li'annahu Rabbi jecha dhiifte. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allah iimaana yamla'u qalbahu jedha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbi jecha waan takka dhiise, iimaana qalbii isaa guutuu Rabbi bakka isaa kaaya jedhu. Rabbi jecha waan takka irraa murachuu barbaachisa. Hujii akka malee takkaa jira, Rabbi jecha irraa murachuu qabda. Rabbi tasan caaltu bakka see kaa'atu. Adeemsa akka malee tokko jira, ilaalcha Rabbi jecha irraa qulqullaa'uu qabda. Waan akka malee waliin laaqame Rabbi jecha irraa qulqullaa'uu danda'uu qabda. Rabbiin bakka sii dhaabatu. Akkana jalaa hunu. Namni Rabbi jecha waan takka dhiise dhabeen ja'amu. ولم يكن شريح ناصحا لله ولرسوله، شريح kun Rabbi rasuula qofaaf, kitaaba qofaaf toltuu yaadeen dhaabbanne. وإنما كان ناصحا لعامة المسلمين وخاصتهم، ummata bal'aa hunda gorsa yaadaaf duba. Kanuma mana murtii kana taa'u, kanuma akkanatti dalagaansaa akkanatti heewasamaadhaa, namtichi kun busy isin jettan san ta'ee taa'u, akkanuma wajjiin ummata bal'aafis toltuu yaada. Shuuf, gisee garii bar ummati xiqqoo takka sababannee teteenya barre ka salaachisu salaachisu san qabata, ka azaanus sanumaa itti jabdu, ka ijoollee karaa sanumaa itti jabdu, sanii achi harakaa takka hin qabu duba. Ufumaaf sammuusaa busy itti katabe duba. Busy hin taane namtichi kun duba, numa katabaa tana duba. Irra hedduu amma ufuma katabne malee akkana goggoynee sakaraata yeroo hin taane hin jiru. Itti amanaa, kana namni wal sobuun hin ta'u duuba. Hin jiru, wanni kanaa hin jiru duuba. Yoo akkas taate, dillii bishaan moggaa horii kun eessaa dhufe? Eessaa dhufe? Dillii bakka bashannanaa tuulamee ciisu kun eessaa dhufe? Waa garii ufumarra kataban duuba. Namni biyya tanaa busy jeetu ofi katabe duuba. Katabnaan busyuma zalaalamati duuba. Hiree argatetti illee fayyadachuu hin dandeessu duuba. Laa yaa ahbaabi. Laa, katabbii tana irraa xiqqeessaa. Irraa hir'isaa. Nama biroo tokko ka Afrikaa dhufe kana sossobuun ni ta'a, laakiin Rabbi sobuun hin ta'u duuba. Ni beeka Rabbiin hangam takka ati busy taate nima beeka duuba. Garuu kanaami waa garii hir'isaa deemaa duuba, yaa ahbaabi, gaarii mi akka inni duuba. Waan dalaguu dhabne takka hunda busy hin ta'e, busy hin ta'e. Miknaata namaa ta'a kun, aboo maa akkana godhe, busy hin ta'e. Akka namaa ta'uu dhabde, besoo se'eedee dhabne, busy hin ta'e. Baay'ilama kana maa akkana goote, busy. Busy jennaan baay'ilannis oofuma beeka. La hawla wala quwwata illa billah. Irra hedduun namaa mikinaata godhatee siin jaaban itti fayyadate malee, waa wanni akkana xaxee sosso'a nama kute natti hin fakkaatu duuba. Waan natti hin fakkaatu ammoo hafarsallee numa jirti. Haa hafarsallee jiraatu, wanni kun hagana hunda qalbiin akkamii baay'ilama tokko guutuu akkanatti xamadamtee ilaalame yaa hafabe. Laal, qaadii mana murtii taa'u, ka hoggu takka galmee qoratu, ka hoggu takka kana olii qaqqabu, nasihaa ummataa yaaduu fi ummata gorsuus hin dadhabne yaa. Shuuf, kana qofarti hin gabaabbanne. Maaltu kanatti yeroo barahaanu harka dhoorkeen siin jaabar. Kalee Hasan Basriin maal jee? Sammannaa duniyaanaa wa ahzalnaa diinanaa, duniyaa teenya gabbifnee diin keenya huqqifne jedhu. Naamusaa fi adaba keenya carqeessineet uffataa fi firaasha keenya haara yoomsinee jedhu. Haala amalaa fi kabajaa teenya carqeessinee dulloomsine jedhu. Huccuu carqooyte maal jenni? Huccuu dulloomte maal jennin? Maal jettee huccuu carqooyte ta dulloomte dhumte? Carqii jedhanii immoo gasaroo jedhanii immoo bututtuu jedhaniin. Afaan kun hundi afaan Oromooti duba. Akkasii bar, gasaroo gasareessuu jedhaniin, huccuu dulloomsuu jechuun maanaan siidaa tokkuma, carqeessuus. Kanoo kanaami haala amala keenya carqeessinee dulloomsinee firaashaa fi afataa fi uffata haarayoomsinee jedhu ni kaxaanee bar. Agartee lamma? Mee dubbii ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. Gaaf tokko laa Shureehin kun, ruwiya, rawaa ahaduhum annahu qaala sami'a Shureeyhun, Shureehi na dhagayee jedhamtichi tokko himee bar. Shureehi na dhagayee, wa ana ashtakii ba'da maa ghammanii li sadiiqii, yaada tokko kanatti dhagayame anaa saahiba kiyyatti himatu Shureehi na dhagayee jedhuuba. Akkanatti rakkoon na qabattee akkana ta'ee jee nama tokko saahiba isatti himachaa jiru Shureehi kun dhagaye. Faakhadhanii min yadii, harka kiyya na qabeet, wantahaa bii jaaniban, moggatti achiin na bahe duuba. Waqaala, naan jee duuba. Yaa ilma kiyya, yaa obboleessa kiyya, yaa ibna akhi, yaa ilma obboleessa kiyya, iyyaaka washakwaa lighayrillaah, nama Rabbi malee jirutti waan himatin abbaa jee duuba. Lan namarratti hin jenneen, namticha kanarratti hin jenneen, halluu baalaku waan kana bakka kana qaceelloon laalaatu. Inni hoggaa nama tokko toltuu yaaduu fi deemu akkanuma fuula keessa qabatanii namarratti waan ja'antu. Nama kana takka hanga inni bakka san irraa deemu eeydee yeroo kophaa fayyadachuu. Yoo ammumaa'uu kophaa achi yaamtee waatti dubbachuu duuba. Gizee hunda bakka kana ni dogoggora duuba. Akka nama haqa dubbatu tokko uf fakkeessineet ruuhiin tun fitinaa qabdi, akka nama haqa itti dhoosuu tokko fakkaannee waa nu harkaa bayan duuba. Wanni sun ammoo waa hedduu balleessi duuba. Imaam Shaafiin akka jedhan, namni tokko yoo kophan nasihaa naa yaade dhugatti nasihaa naa yaadetti hin beeka. Yoo namarratti immoo fadihuma na godhetti hin beeka malee nasihatti hin beekuu jedhan duuba. Na qaanyeessumatti hin beeka jedhan. Suuta qabeen namtichuma kana biraa waa achiin deemee, yaa ilma obboleessa kiyyaa dhagayi, Rabbi malee waan birootti namatti waan himatinii naan jeche duuba. Amma ati rakkoota Rabbii si fide namatti maaliif himtaa rakkoota? Rabbumatti maal himannee? Fa'inna man tashkuu ileehi jedheen, shuuf ajaa'iba himeef duuba. Namtichi ati amma rakkootti himattu kun laa yakluu an yakuuna sadiiqan ow aduwwaa, namtichi kun nama lamarraa tokkuma. Yoo waa saahiba keeti, jaalalloo keeti, yoo waa xilaata keeti duuba. Namni gaa lammumaa bara. Yoo waa jaalalloo ta'e, yoo waa aduwwii ta'e, namni akkasuma duuba. Yoo waa kasii gammadu, yoo waa kasii gammadu duuba. Yoo waa kasii wajji jiru, yoo waa kasii jiru duuba. Yoo waa kasii wajji taa'u, yoo waa kasii taa'u duuba. Kanaaf namni akkanumaa beeke. Tun ajaa'iba bara, amri ajiib wallaahi. Akkana amriin namaa duuba. Namtichi kun lamarraa tokkuma, yoo waa nama keeti, yoo waa aduwwii keeti. Faamma sadiiqu, yoo hiriyaa kee ta'e, jaalalloo kee ta'e, waan ati immatti himte kana fatuhzinuhu, isa yaachiftaaya. Egaa rakkoo si buusan hoggaa itti himte si wajji hiraara duuba. Cinqii keessa galchite isuma kanaa'uu. Yoo immoo aduwwii kan kee ta'e sitti gammadaa jeen duuba. Kanaafuu lachuttuu hin himinii. Agartee ilaalamma? Yoo saahiba kee ta'e ni hiraarsita, ni yaachifta. Rakkoo itti himte kanaan yaachifte, akkam akkam si goona jee si wajji rakkata. Maa rakkifta? Yoo aduwwii kan kee ta'e immoo si gammada, hadaraa hin himin naan jee duuba. Summa qaala, kanaan jee Shureehi hullaan. Dhagaye abbaa jee. Unzur ilaa caynayya haazihi, ija tiyya tana lalaale naan jee duuba. Ija tiyya ni gartaa mi abbaa? Ee. Wa ashaara ilaa ihdaa caynayhi, ija isaa takkatti akeekee, ija tiyya tana gartaa naan jee duuba. فوالله ما أبصرت بها شخصا ولا طريقا منذ 15 سنة، ija tanaan takkaa namas hin agarre, karas hin agarre jedhu. Ija takkaan amata 15 jirra amma jedhu. Mee dhaggeeffadhu. ولكني ما أخبرت أحدا بذلك إلا أنت في هذه الساعة، takkaa waan kan nam tokkotti hin himne, hunoo amma sitti hime jedhu. Amma 15 iji tanaan humaan arguu jedhu. Yoo namaati ijji fayyuma qabdi ta'a namni. Amma 15 namallee hin agarre, karallee hin agarre jedhu. Nam tokko takkaan himne, har'an sitti hime jedhu. Subhaanallah. Shari'aa Islaamatti maaltu jira? Nabiin akkam jedhe sallallahu alaihi wasallam? Namni balaan takka isa buute namatti hin dheeyse, Rabbiin isarraan fuudhu jedhu. Namni immoo rakkoon takka isa qabatee Rabbitti hin dheeyse, Rabbiin isarraa fuudha, yoo waa amma yoo waa boodatti jedhu. Maalatu namni tokko hoggaa rakkatee waliin gargaarsifatu jechuudhaa miti. Akkas jechuudhaa miti. Namni tokko yoo rakkoon itti buute saahibban isatti hin gargaarsifatu jechuudhaa miti. Ammoo hogguma gargaarsifatu san irra guddaan gargaarsaa kan inni irra hirkatu eenyu ta'uu qaba? Allaha ta'uu qaba. Ilma namaa tokko waan inni danda'u keessatti wal gargaaruu Rabbiin xabi'aa ilma namaa godhe. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Namni Rabbiin darajaa tanaan gahee rakkoo tiyya namumattuun himu jee, maashaa Allah. Suni darajaarraa olaantu dhaggeeffadhu jeen duba. أما سمعت قول العبد الصالح، gabricha Rabbii gaarii hin dhageenye? إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، rakkoo tiyya Rabbumatti himadha Yaaqoob kajee hin dhageenye gabricha Rabbii jeen duba. إنما أشكو بثي وحزني، yaada nama jabaateen bathii jedhaniin duba. Hiraarii fi gadda jechuma. Yaadaa fi gadda kiyya. Rabbumattin himadha je'e. Faj'alillaaha mashkaaka, katti himattu Rabbuma godhadhu, wa mahzanaka inda kulli naa'iba, hagama isaa rifattu Rabbuma godhadhu gizee balaan sitti buute tanuubuka fa innahu akramu mas'uulin wa aqrabu mad'uwwiin, irra kabajamaa nama kadhatanii, irra dhihaatan nama kadhatanii Allah. Haaya, sahaaba nabi bakka kanatti shora guddaa taphatan. Nabiin sahaabota tokko wali qabee yeroo takka itti haasawee, nama akka waan kadhanne je'ee ahdii naqe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Warra sanirraa nama garii nin argee jedhan sahaabaan, isaa gaangee farda isaa gubbaa jiru halangeen isaa yoggaa duraa buute namaan ol naa kennaa jiru jedhe. Fardarraa bu'eet halangee san lafaa fudhata jedhan. Akkana tolche nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, sahaabaa akkanaa uume duuba. Darajaan tun darajaa hizaabarra jabduuti. Bakka kanatti sahaabonni hedduun, taabiciyyoonni hedduun, hoggaa namni itti ol yaa'uuf yoo rabbi Saalim bin Abdallah faa, amiirri isaa Kaabaa keessa taa'u, isaa Makka qiblaa Kaabaa deebee taa'u dhufee bira taa'e jedhu. Yaa dhiiroo, hogguma takka as naa laalaa jee. Egaa Abdallah ibn Saalim bin Abdallah waan quban qabu, zikrii fi khayrii waan wayii qara'u jira. Guyyaa tokko hoggaa inni akkana yeroo takka akkana millatan of bira arga. Assalaamu alaikum jeeni. Wa alaikum salaam. Amiir al-mu'mini beek faas ta'u. Yeruma takka aalimticha kana fuula isaa argaa jee taatu. Subhaanallah. Hogga Rabbiif taate Rabbiin siif taatu. Booda mee haajaa natti himadhuu jeeni. Haajaa maal baantaa jeeni. Mana Rabbii keessa ayitiin qibla deebi'ee haajaa namatti himadhaa jeen duuba. Maal rakkoo maal qabda, waan si gargaaru jee bar. Millirdaa jechuu san gargaara. Maal yaa akii, maal na gargaarta? Qiblatti fuula Kaabaa Rabbii fuula deebi'eetiin Kaabaa keessa taa'ee haajaa namatti himadhaa jeen duuba. Ani haajaan tiyya jabduun gaa yoo feete akka jannata na nayxee ibiddara na jaaban na baaftu fedhaa jee. Duuba tana maaltu danda'a jeen duuba. Waan masgiida keessa jira xiqqoo ni usanii hoggaa masgiida irraa gabbayan jala fiige duuba. Namni hoggaa masgiida irraa gabbayanii darasoonni jala hori'a qaalichinni karaa isaa. Namni waa gaafatu innis wajji jala fiiga jaan duuba. Hoggaa masgiida hayaa ga'ama masgiida irraa baanee haajaa natti himadhu jeen duuba. Akki naa gootu gaa eega haajaa himadhu jette fira jannata na naqi ibidda irraa na baasii jeen. Aboo tana waan danda'u tana nabbi malee namni danda'u hin jiru. Wahuma biroo wama duniyaa waan nuti dandeenyu na gaafadhu jeen duuba. Sa duniyaa abbaa qabu sanuun kadhanneen si kadhadhaa jeen duuba. Ka duniyaa qabu san Allaha kadhanne, ka qabeenyi dachii samii qabu san isaanuu takkaa naa kennin jenneeni, ati ka humaan qabne kana maalin si kadhadha jeen. Wallaahi akkanumaan laalee, yaa warra Khaxxaab, yaa warra Khaxxaab, isin wahuma Rabbi isin godhe waan beenu jee fira jalaa deebi'ee jedhan duuba. Yaa warra Khaxxaab jeetuma duuba. Teessan tana Rabbumaa beeka jeen. Warra jajjabaadha duuba. Warri darajaa kana gahe hedduutu jira duuba. Tuni darajaa guddoo, subhaanallah, yoo Rabbi. Falammaa ra'aa dhaata yoomi rajula yas'alu fixuuf hanga kana fixeetiin dhaaba, waraqaa takkitti hafe. Guyyaa tokko namtichi tokko hawaa kadhatu arge, hawaan biroo kadhatu, namtichi tokko hawaa kadhatu ka biroo. Faqaala lahu yabna akhii man sa'ala insaanan haajatan, namni nama tokko waa kadhate, faqad carrada nafsahu cala riqi, lubbuu isaa gabroomsee beekii jeen duuba. Ati amma gokaatee nama waa kadhattu lubbuu tantee na gabroomsaa jettee akka nama deemutiyya. Maal jechuu kana jechuun? Fa'in qadaahaa lahul mas'uulu, yoo namtichi ati kadhattu tun haajaa kana sii fixe si gabroomfatee beeki jeen duuba. Namni galata sirra goonaan galanni sun si oggolchiisa duuba. Akkasii bar ijji waa nyaatte qaanfatte jedhan duuba. Garaan waa nyaate ijji qaanfatte jedhan duuba. Namtichi kun hoggaa waa sii godhe si gabroomsee beekii jeen. Wa in raddahu anhaa, yoo si dhoorkate immoo, raja'a kilaahumaa dhaliila, isin lachuu wajjiin. Akkam jedha ormi? As-su'aalu maradun wa faqduhu mawtun jedhan duuba. Kadhaan matummaa suutuu dhibdeedha, dhabni immoo du'a jedhan duuba. Kadhaan dhibdee dhukkubsachuudha, dhabni du'a jedhan duuba. Dhabnaan duute nafne duuba. Dhabnaan duute jedhan duuba. Bakki kun shari'aa islaamaa keessatti hedduu jabaadha duuba. Laakiin muslimtoonni, subhaanallah, nama ofii hedduu sadaqaa fi funaanaa fi kadhaa barsiisan duuba. Biyyi amma namni tattaa'ee waa kadhatu biyya islaamaati, biyya biroo hin jiru duuba. An Dabuu Afrikaa dhaqeetiin magaalota hunda, Johannesburgii fi magaalota biroo, Pretoria, Minaamin, Cape Town, magaalaa hedduun dhaqe duuba. Magaalaa Darban jedhan takka yoggaan dhaqe muslimaa guddaadha duuba. Nama waa kadhatu achitti hin arge duuba. Bakka namni mutaajirra muslimaa jiru nama sadaqaa kadhatu jira. Jarrabaa kana duuba. Li'annahu waa nama kennuu kana isaantu nama barsiisa duuba. Sadaqadhaa jee Rabbiin jedhanii waan kana kennan. Kennaan tun namoota garii sadaqa baafti duuba. Hujii godhachuu kaafti duuba. Haalli sun dhiibbaa uume biyyoota adda addaa irratti duuba. Magaalota biroo kana namni jiraatu muslimni waan hedduu hin jirreef sadaqaan hedduu hin jirtu. Namni waa kadhatu hedduu hin jiru duuba. Tajribaa ajaa'ibaatiin irraa ilaale duuba. Kadhaa hammam takka shari'aa islaamaa hanga isiin dura dhaabbate silaa namni subhaanallah islaamni hojiitti hiikee hedduu jabaadha duuba. Haadhaa bidhulli bukhli kunis doyinummaadhani xiqqaate wa haadhaa bidhulli raddi kunis waan kadhate dhabuudhaan xiqqaate jeeni yoo dhabe isaan lachuu hojii xiqqaatan jeeni. Fa'idaa sa'alta fas'alillaaha hoga kadhatu rabbuma kadhadhu wa iza sta'anta fasta'in billaah hoga gargaarsifatu rabbiin gara amma qaadiin akkana namaan jiru ni beeka qaadiin biyya teenya. Qaadiin qaadoomnaan namni rifeensa irraa buqqifatee yoo bar keenya ol keenya saffaa qaadoomnaan rifeensa irraa buqqifatee duuba dhugaan takka illee biratti hin eegal duuba. Li'annahu aalama subhaanallah hamaa tokko ta'e duuba ni fokkate wanni qaadii jedhan sun duuba. واعلم أنه لا حول ولا قوة ولا عون إلا بالله وقد وقع بالكوفة طاعون قافتك طاعوني بيكوفة أرقمه فخرج صديق لشريح Saahibni Shureeyhi tokko biyya Kuufarraa dheeysee Najaf dhaqe duuba. Biyyuma Iraaq tanaa bar. Fiigee Najaf dhaqe duuba. Yabtaghi al-mahraba ni dheeyse dhukkuba san dheeyse kureelaa san biyya bu'e san dheeyse duuba. Min al-wabaa. Fakataba ilayhi Shureeyhi waraqaa katabeef duuba. Amma ba'd fa inna al-mawdi'a alladhi taraktahu biyyi ati amma dhiiftee irraa dheeysite tun laa yuqarribu himaamaka ajala kan keessatti hin dhiyeessu walaa yaslubu minka ayyaamaka guyyaa kan keessa irraa hin fuudhu jeen duba yaa gowwaa jeen duba dhukkubaatu biyya kuufa bu'e jettee ati amma dheessitee mii jeen waraqaa katabee fi bara bakki ati amma irraa dheessite tun ajala sitti hin dhiyeessitu jeen duba jiruu teetis hanga rabbi sii kaa'e sirraan hirriftuu yaa wa innaa wa iyyaaka nuufi atis La'alaa bisaaxi malikin waaxidin sijaajuma mootii tokko irra jirraaya. Eegaa Najaf dhayxus Kuufa jiraatus sijaajuma Rabbi irra jirraa khaldhuma takkitti irra wajji jirraa. Garamirraa garam dheeysitaa maaltu ilaa haddii kana si gowwoomse. Wa inna najafa Najaf ati itti dheessituun min dhil qudrati laqariibun Rabbii dandahaa ta'etti Najafis dhihuma Kuufas dhihumaaya. Maalirraa maalitti dheessitaa sijaajuma takka irra wajji jirraa. Je'een je'an gaaf tokko. Wakaana Shureexun ilaa dhaalika kullihi shaa'iran nama shi'irii baasu ture walaloo beeka ture. Qariiba al-ma'khazi nama qaba. Hulwa al-adaa'i waan namarra qar'u keessatti ni mi'aawa. Xariifa al-mawduucaati imaama filuu keessatti jabaadha duuba. Ruwiya anhu annahu kaana lahu sabiyyun mucaa tokko qaba fi nahwi al-caashirata min cumrihi amata 10 dhiyaata mucaani. Wa kaana as-sabiyyu mu'thiran al-lahwa mucaan tapha fedha duuba. Mucaa shureeyii tokko kan hedduu tapha fedhu qaba duuba. Muuli'an bil-la'ib tapha kanatti hedduu tuqamee jaan duuba. Guyyaa tokko faftaqadahu zaata yoomin guyyaa tokko shureeyii mucaa kana dhabee jaan. Fa'idaa huwa qad taraka al-kuttaaba Hunoo bakka katabe bakka qaraatiidha khalawaa jedhaniin kuttaab jedhaniin dur bakka katabbii itti baranii fi bakka aliifa nama qaraasiftu. Bakka kanan dheyne wamadaa yatafarraju alal kilaabi saree walitti taphattu wal nyaattu san laaluu deeme duuba. Falammaa caada ilal manzili sa'alahu hogga inni biyyatti deebi'e ganda deebi'e gaafate asalleeyta jeeni bar qaraatii dhayxillee hin jenneen salaattee qaala laa hin salaanne. Fada'aa biqirxaasin waraqaa yaammatee qalama yaammatee wakataba ilaa mu'addibihi gara barsiisaa isaa katabu seene duuba. Mucaan bakka qaraatiin deeyneemi shi'riidha katabeef duuba. Waan katabu san akka shi'riitti katabeef duuba walaloo godhee. Taraka salaata li'aklubin yas'aa laha. Salaata firraa dhiise saree wal loltu daawwachuudha jecha salaata dhiise. Yabghi al-hiraasha saree walitti diruudhaaf ma'a al-ghuwaati rujjasi joollee jajallattuu tartiiba hin qabne wajjiini salaata rabbii dhiisee quraana dhiisee mucaan kun saree walitti diruudhaa deeme saree wal loltuu. Fala ya'tiyannaka ghudwatan bisahiifatin waraqaa takka si fiduu taa'a boru kutibat lahu ta isaa barreeffamte. Ka sahiifatil mutalammisi, safiifatul arabni maakmaa isa godhan, sahiifatul mutalammisi jedhanii, nama tokko ka katabuu fi qara'uu hin beeyne waraqaa isa ajjeeftu katabanii gaaf tokko bakka takkatti hin ergan duuba. Manguddoo teenya illee dura akkas godhanii turan duuba, amaarri akkas godhanii turan duuba. Waraqaa isa hiitu katabanii itti kennanii, jaarsi dhaqee hogga boolisa kennu, abalu si naa gibaa jedhanii duuba. Nama hedduu akkas godhan duuba. Li'annahu afaan amaaraa qara'uun beeku gadi keenya duuba. Subhaanallah. Kanas akkana guyyaa tokko waraqaa isa jeeftu mutalammis kana itti kennanii, fuudhee biyya biroo geessee, waraqaa irraa bananii hogga qara'an, namticha waraqaa kana isinif fide ajjeesaa jechuu jira katabbiin duuba. Subhaanallah. Hogga fuudhee waraqaa itti kenne, abalusii ee jedhituma ajjeesan duuba. Arabni makmaa isa godhatan duuba. Inninis akkam jedham, waraqaa takka si fiduu ta'a ka waraqatil mutalammis, waan keessa katabamee beeku gara fi jechuu keessa katabamee duuba, inni katabee mucaa kenne, deem sheeka keetti kenni jeetu, waraqaa san si fiduu ta'a jeen. Fa'idaa ataaka, yoggaa si dhufe, fadaawiihi bimalaama, dawaatti godhi komachuudhaan jeen, mush tumuudhaami. Maa akkana taate, akkamii akkana goote, gorsa godhi, zigaali komadhu, kanaan dawaatti godhi yaa. Owcizuhu, yoo gorsi, mawcizata al-adiibi, gorsa nama adaba nama barsiisu, al-kayyisi, faxina ka ta'e duuba gorsan gorsiya. Gartee lamma wa idhaa hamamta bidarbihi, yoo dhawuu niyyate immoo, dubbiin gorsarra hammaatee dhawuu feete, fabidurra, xiilaadhaan dhawii. Wa idhaa balagta thalaatha, hogga sadii geesse irraa dhaabbu jee. Sadii hoggaa geesse chuma dhaabi jee duuba. Ammoo dura gorsi jee duuba. Namni gorsatti irra gaarii gizee hundaa'u, daa'iman xiqqaatus guddatus xiilaa qofatti amanuun gaariidhaa duuba. Xiilaa qofatti amanuun gaarii. Nuti dur amalli nu badee, ijoollee qaraayisuu jechuun tumumatti beeyna duuba. Intala takka na ajaa'ibsite duuba, darasaadha mana kiyya dhuftee ijoollee qaraayiste jee, fira kiyya darasaa duuraa tana, darasaa dhalaata jettu jennuun tabiite jette. Hogga dura bakka takka gattee xiilaa barbaaddatee keeysee sammoota koottaa ijoollee jetti. Wallaahi ilaaleetiin waan dur na yaadachiifte duuba. Laal, quraana fudhadhaa osoo hin jenne dura xiilaa barbaaddi. Fuutee xiilaa keeysee koottaa karaa ijoollee jetti. Mee akkamii karaati ijoolleen sun? Ijoollee xiilaa kana gartu akkamii as deemtee karaati? Wallaahi rakkoo barsiisa irra jirtu laaleetiin, rakkoo barsiisa quraana kan nyaata irra jirtu, waan akkasii nama ajaa'ibsiisa garatu. Yoo xiilaa san hin argan, inni karaa sigiteen teessu kamiyyoo sun. Dura xiilaan barbaadamu qaba. Deemaa xiilaa barbaada jedhee takkaa ijoolluma san barbaachiftee as keeysee hotta karaa jetti. Maal naa karaa kun, waan inni bilcheessu hundi harkaa badee, namni xiilaa kana argu baasuu hin danda'u. Subhaanallah. Hedduu ta'ama tokko ture, wallahi rabbi nama haa gargaaru yaa. Wa'lam, beeki jeeni, bi'annaka maa ateyta, hamma feetillee waan fedheen dhuftus, akka feete gootus, mucaan kun akka fedhellee haa ta'u, fanafsuhu, lubbuunsaa, maca maa yujarricuni, kanuma dogoggorri isaa kun na laaleysu, a'azzul anfusi, lubbuun isaa na bira jabduu beekiya. Ekaa mucaan kun kanuma dogoggore kana na bira jabaadhaa beekii jeeni duba. Kanuma dogoggorri isallee na dhagayamu kana mucaan na bira jabaa beeki, hin miidhin jechuudha duba, abbaadhaa beeka. Akkana jee duba, radiyallahu anil Faaruq, Umar rabbi isarraa haa jaalatu, faqad zaana, ni bareeche, mafriq alqadaa'i, waa'ee qadaa murtiidhaa tana Umar ni bareeche jedhan, rabbi isarraa haa jaalatu. Mafraq alqadaa, fuula isaa, fuula qadaa'aa janiini ni bareeche, fil islaami, islaamummaa keessatti, bilu'lu'a kariimatil a'raaq, lu'lu'a jeen duuba laal, faaya bareedaa, kariimatil a'raaq, hiddi siidhaa, asliin siidhaa bareedduudha jee. Namtichuma kana baala bar kanaan bakkattii islaamaa tana bareeche Umar rabbi isarraa, saafiyatil jawhar, ta asliin joohara siidhaa bareedduudha, raa'i'atil mujtala, ta yoo laalan bareeddu saniin Umar qadaa islaamaa bareeche. Wahabal muslimiina, muslimtoota ni kenne, misbaahan muniiran, ifaa, maa zaaluu hatta alyawma, hanga irratti, yastadii'uuna, muslimtoonni ibsatan, bisanaa fiqhihi li shar'illah, ifaa isaa ka shari'aa rabbii inni beeku san ilaa har'aa muslimtoonni ibsataniya. Kunoo ilaa har'aa nuti ittiin fayyadachuu jira duuba. ويهتدون بنور فهمه لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fahmii hubantiisaa ta sunnaa nabii inni beeku saniin fayyadatan. Wayubaahuuna bihi al-umama yawma al-qiyaama, guyyaa qiyaamallee ittiin dhaaddachuu ta'an ummatatti. Warahima Allahu Shureyhan al-Qaadi, Rabbi rahmata isaa haa godhu, faqad aqaama al-adla bayna an-naasi, haqa jidduu ummatatti dhaabe, 60 caamaa, amata 60 duuba ka dadhabbiin keessa hin jirre duuba. Famaa haafa alaa ahadin, takkaa nama tokko irratti illee hin mayne, walaa haada an haqqin, takkaa haqarraa maqeen beeku, walaa mayyaza beyna maliki wa suuqa, jidduu mootichaatii fi jidduu ummatallee takkaa adda baasee hin beeku.